Yaa Rabbi, waa waadaa naa galte san naa guuti. Yaa Rabbi, sahaabaan tiyya nyaattee garaan qabdu nyaata naa ta'iif. Uffattee dirrarraan qabdu uffata naa ta'iif. Godhattee kophee miilarraan qabdu, yaa Rabbi, kophee itti naa godhi jedha Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Rabbi, yoo xiqqoo 313 tana fixxe lamuu ardi irratti hin gabbaramtu jedhanii Rasuuli Rabbi wakaan yatadarra osoo boohan Rasuuli Rabbi osoo huccuu wahii uffatanii waan akka fooxaa xiqqoo tokko ofirraa qaban Rasuuli halkan san osoo isaan harka akkana ol qaban fooxaan Rasuula Rabbii irraa bu'e. Abii Bakri Siddiiq fuudhee Rasuula Rabbiititti deebisee. كفاك مناشدتك يا رسول الله، كفاك مناشدتك يا رسول الله. Si gaha yaa Rasuula Rabbi, waan sii beellame Rabbi sii guutaa, abshir yaa Rasuula Rabbi jedhee fooxaa Rasuula Rabbii osoo isaan kadhatan, osoo isaan Rabbitti iyyan irraa lafa bu'e dugdarratti deebise radiyallahu anhu wa ardaa. ቃል የገባህልኝ ሙላልኝ ያ ኢላሂ የአላህ መልእክተኛ ቆዩ በዱዓ ላይ የለበሱት ጋቢ ወደቀ መሬት ላይ ሲዲቅ አልብሷቸው አሏቸው ያ ነቢይ ያ ረሱለላህ በቃውት ከዚህ በላይ አላህ ቃል የገባውን አያፈርስም ወላሂ ነስር ይመጣል ከላይ ሊያግዟቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ።